erga warra soddaa dhaqee dhufee haasaa akkamii haasaan Rozaan warri Rozaa warri isii erga soddaatiin isii duutee achi dhaqanii haasofni isaan haasaan keessatti wantoota garagaraatu jira. Rozaadhaaf akka isaan jedhanitti wanti duraan haasaa Abbaa Rozaa haasaa keessatti bakki dirqeetii fi bakki fedhii garaagarummaa qaba. Hojii garuu haasaa isaa san keessatti bultii ijaarachuu irratti fedhii fi dirqamni garagara bakka abbaatii fi bakka abbaan jaalateef bakka abbaan gittiin itti nama gurguru garagara san irratti mootuyyuu Rozaan kan jiraatu obboleessa jaarsaa waliin yaani ollaa yookiin gibbii tokko keessa. Rozaan isin bira jirti. Rozaan eenyu wallolteetiniin sokkaa gara isaanii dhufti waa'ee akkasillee dubbatanii warri Rozaallee warri isii fuudhe gaafii gara abbaatti dhiyeessan isin bira jirti Rozaan jedhanii. Garuu abbaan immoo jidduu kanatti shakkii wayii akka ani achi laalutti shakkiin hin dhumama. Dubartiin jireenya isii keessatti wantoota hedduutu isii mudata. Dubartummaa waan taateef waan kophaa jirtuuf wantoota kanas keessa isaan eenyu jalaa sokiti. Namoonni tokko mootuyyoo maaliif maatii isaanii san yookiin immoo obboleessa jaarsa Rozaa san maaliif hin qabsiisini jedhanii gaafii akkanallee dhiyeessanii jiran jechuudha. Gaafii akkana mootuyyuu wantoonni biyya kana keessa wal qabatan hedduu waan jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii jecha. Anillee alhamdulillah galata rabbii naga jira akkam naga jirtu fayyaa jirtu jabaattu shinin jechuu barbaada. Dhugaa rabbii dubbachuu fi hedduu takka kan namatti dhagamu waa'ee Rozaa hedduu takka namatti dhagama. Abbaa Rozaa erga warra Rozaa dhaqee deebi'ee maaliif haasawa akkasii haasanii warri Rozaa fuudhee warri Rozaa sunillee dubartiin gaafa heerumtu warruma dhiirsaa teetti gaafa kaanii Rozaadhaan Rozaan isin bira gaafii akkasii dhiyeessanii Rozaan gaafa Abbaa Rozaa bira dhuftu gaafa maatii isii biratti dhuftu eenyu walloltee sokkiti. Abbaan manaa isii biyya ambaa jira, isiin biyya keessa jirti. Obboleessi jaarsaa immoo gibbii tokko keessa hojii jiraatan. Ishi haa jennu Rozaan eenyu walloltee sokkitee warra gara maatii isii imalti. Himmoo maaltu rakkoon isii qunname? Abbaan Rozaa immoo maatii kana qabsiisuuf yookiin immoo hiisisuuf biyya kana keessatti ragaalee garagara dhamaa walloltee beeyti gurbaa kanaan walloltee qabalee beeksifattee asiin dura tumee hin tumne hin danda'u niitii abbaa tokko waan ta'eef. Dhimmi Rozaan sokkituuf immoo maali? Wantoota hedduu shakkiitu jira. Abbaan kanallee achi ba'ee hin gaafadha jechuuf baay'ee natti ulfaatee jira. Dhugaadha. Biyya kana keessatti ragaa tokkoon dhala nama tokko ol kaatee qabsiisuun hin ulfaata. Gaafii itti aanu abbaa warraa Rozaa suni ifaajaa jira moo taa'atuma jira? Hamma ammaatti bilbilaanuu abbaa wal qunnamee waan isiin keessa jirtu maaliif hubatuu dide? Abbaan Rozaa hoo namichuma sanuu isuma dhiirsuma Rozaa sanuu maa bilbilee haasofsiisuu dide? Rakkoon jidduu keetiif isii jira yookiin immoo yoo miidiyaa irratti sin baasu jedhe waan akkanaatu jira jedhee yookiin abbaan Rozaatu maaliif dhiirsa isii san haasofsiisuu dide? Waan biraa danda'u messenjera telegiraama fi WhatsApp imoodhaan arguu hin danda'a jaarsa Rozaa jechuudha. Karaa qaxxitallee yoo dadhabe. Kana maaliif gochuu dadhaba? Kuni rakkina kana isa harka keessaa qabamoo himmoo mucaan Yamanitti deebite moo himmoo rakkoo biraatu isii qunnamimoo maali? Ila seenuti Nuural Hudaa jala seenati dhageeffadha. Nuural Hudaa seenaa akkana jala seenaa dhageeffadha. Dubartiin abbaa warraa ishee biyyatti gatee biyya ambaa taa'u wantoota akkasiisan hedduutu jira. Nuural Hudaa jala seentanii dhageeffattan jechuudha. Tokkoffaa wanni akkanaatu ta'u. Lammaffaa mucaan kun illikii hamaa keessa seente yommuu isii wacii hin baasi yommuu isii hin tooyatiin injiraa miti gochuu kuni wantoonni garagaraa kunillee ni jira. Abbaan Rozaa garuu baay'ee xirxaarii haasa'ee dubbachuu bittinneessuu dadhabe malee haala hedduu takka ulfaataadha. Akka ani ilaaletti akka ani yaadetti baay'ee yaadee fi jilaa bifti isaa kun jijjiirama. Nama shakkii maan naqee fedhinnatiin jedhan kun hin jira.
fedhinnatiin kun baay'ee nama miidha. Fedhinnatii jechuun fakkeenyaaf bakki dirqamaa fi bakki fedhiin heeruman garaagaraa qaba. Ati gaaf fedhii keetiin heerumte maa hiyyoo mattaa miti waan feete hoo taate achirraan baatu. Dubartii takkatu jira. Asuma keessa jiraatti. Maatiin isii qabeenya guddaa qaba. Maatiin mucattee. Garuu namni isiin itti heerumte nama ofii. Dubartiin tuni maatiin isii namicha san hedduu jibbaa ture. Hin jibbaa hin fedhuu sirrimatti qaqqabanii jibban jechuudha gurbicha jechuudha. Gurbaan akka ta'e bichaan beeksisuun nama loluudha. Yani jechuun yeroo duraatti isii fedhiidhaan fudhate. Gaafa fedhiidhaan fudhatu namichis qabeenya hin qaba. Namichi isii fuudhallee hiyyeessa miti. Garuu namni kun mucattii tanaaf hin ta'u. Namaatiin kee waan gaarii siin jaalataa miti. Gaaf kana namichi nama wal lolaa mana hidhaa hin galaa. Gaafa kanallee kootu jedhanii ani barbaadu isin jette. Haadha mitiire inni mana hidhaa keessa ture. Akkasumatti manuma ona san qabatte isa eedee turte. Asuma adamaa kana keessa jiraatte. 2000 meeqaayyuu garuu kan inni hidhame jechuudha. Gaaf kaane akkasumatti jiraatte. Hidhaa hin bahee akkasuma asan durallee ilma takka ammoo lama qabdi. Akkasumatti turan gaafa mana hidhaa sanii bayu namichi suni dubartii san galgalas ganamas akka isiin deemtuuf dirri godheetuma hintuma jedha yeroo hunda hintuma hin deemtu. Maatiin jalaa deemi jedha isiin deemtu. Anas beetiyyaati inni mootu gaafa hidhaa bahee kana akkuma isiin isa jalaa deemtu fedha jechuudha. Waan biraan fedhu akkuma isiin isa jalaa deemtu. Bakka waan biraan fedhu jechuudha. Isii yoo deemte mana san keessaa niitii biraatti fuudhuu heda. Gaaf kaanii hin diddeet akkasumatti itti hortee gaaf kaanii tumaa duraan tumu sanillee hin dhiisee. Tumaa duraan tumu sanis hin dhiise. Isii wajjin itti fufe. Jireenya isaanii ka duraanii san itti fufan. Maaliif isinitti fakkaata? Bakka ofii jaalatteef isin hagalu. Bakka ofii jaalatan abbaan maan fedhe maatiin maankii haga fedhe yoo sii waan feene sii goona mana kan har'a sii kennina lafa kan har'a sii kennina hoo jedhan hin deemtu dubartii. Bakka jaalate san irratti duuti akka lukkuu ciru achuma irratti cirrifteesse. Yoo du'aan taate malee jiruun isiin baasa. Waan akkasiiti. Abbaan Roozaa intala kana akka yaada isaatti bakka fedhii isiitiin ala akka waan kenne natti fakkaata. Ani beeku kaani yeroo ammaa garuu miidiyaan tolee namni dirqamaleen garuu sirriidha. Ta'us danda'a waan akkasiiti isin jechuu barbaada obboleeyyan kiyya. Kuni kana fakkaata. Hamma fedhe waan fedhe ugale hamma fedhe waan fedhe taate dhaamsan isin dhaama obboleeyyan kiyya. Biyyoota Arabaa keessa jiraatan biyyoota keessa jiraatan illee haguma fedhe yoo jaalattanis yoo jibbitanis nama ofii jaalatanii dhalan nama maatiin dirqeetti si gurgurutti baay'ee ulfaataadha. Isin galee baay'ee ulfaataadha. Amma abbaan seenaa san keessa bu'a. Seenaan inni booyu kana hin dubbatu as baasee anatu akkana godhe mucattii tiyya jechuun isaa itti haa ulfaatu malee haasaa isaa keessatti iddoo takka itti ulfaatee jira. Seenayee jira. Fuulli isaa gurraacha'ee jira. Maaliif ilmoodha. Isiin du'a soddaatii kanarratti hin argamin yoom argamti? Otoo haati isiitu amrii taateyyuu hin argamtu. Haati isiitii fi soddaatiin isillee takkama. Dhugaa namni jaalala namaaf qabu soddaatiin haadha jechuudha. Isin galee soddaatiin haadha. Garaagarummaa haadhaan hin qabdu. Kanaaf namni har'a mul'atiin bor odoo mataan kiyyaayuu waa ta'e hin mul'attu. Bor odoo haati kun waa taate hin mul'attu. Akka hon isii sun odoo waa taate hin mul'attu jecha jedhutu keessa miira isaa keessatti isinitti hin dubbatu nutti hin dubbatu as bahee viidiyoo keessatti hin dubbatu malee hedduu miira hamaa keessa galee jira. Yaa Roozaa yaa Allah mee bakkuma kana jira abbaa kiyyallee hin cinqu haadha kiyyallee hin cinqu nan soqina. Dubartiin rakkoolee garagaraa jira. Rakkooleen garagaraa jiru karaa hedduutu jira. Dubartiin kophaa galuun baay'ee ulfaata. Dubartii abbaa manaan bira hin jirre baay'ee itti ulfaata. Dhugaa isiniin jedha. Kanaafi waa hunduma keessayyuu bakka jirtutti rabbiin isii bira haa jiraatu. Abbaa isii kanallee qobsa isii kenne isii tanallee rabbiin ugurim huma sababee rabbiin isii haa deebisuu jenna. Du'aa inni goona fi ani
ani haga ammaatitti kuulanii maaliif callifte hin beeku. Kanaaf namni sitti gammada malee sitti hin gaddu, sitti gammada si hin gaddu yeroo ati odoo isii taate ona dhimma dhum goote gadi baati odoo kuulanii badde jedhani dhimma lakuu kanaan akkatti ganneete jismii muluun hurgufatte kuulaniiti eessa dhayite itti gadi baate. Hadhammoo sun hin jiru. Hadhammoo namuu callisaa jira.